تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. الحمد لله galata galfanne, gooftaa hiree diinii islaamaa nuu kenne. Seera jiruu namaatiin guddaan jedheera, waan kallaqee tokkollee hin daganne, kan ittiin jiraanne qajeelfannu aali على كتاب الله وسنة الرسول. Ilaahii rabbii koo, ati na gargaare, yaa hirkoo dadhabaa, yaa mooticha gaarii, nuu kenni beekumsa madda burqaa baarii, faame isaatii wajjin kan hin qabne daarii. Yaa gooftaa jabbaarii, rakkoo keenya laalee على كتاب الله وسنة الرسول. Ni beeka yaada koo ani ni hakeemu, namni dhaggeeffate akkanaa faamu, akka maatiin keenya diiniidhaan jaaramu, maatiin nu jaaramnaan hawaasni hin diigamu, akka yaadu namuu في كل الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. Natiifadhu rabbii hansitti nuuf kenne, akka dubbiin haqiin harkatti hin jallanne, akka gargaarsi kee na biraan dhabamne, hundi ergaa kootii kan sunnaan kaallafne, akkan karaan banne ati naan qajeeli على كتاب الله وسنة الرسول. Yaa obboleewwan koo, yaa jamaa mu'minaa, waan tolfachuu qabnu dura waliif himna. Yaa jarri waa beeytan nurraan qusatinaa, obbooda deebine dubbii qajeelfannaa. Namni diinii kanaaf taatanii aalee على كتاب الله وسنة الرسول. Rabbiin keenya nu haa tolchu, سنة الرسول. Karaa isaa nu haa qajeelchu, سنة الرسول. Hayaata islaamaa jiraachuu, سنة الرسول. Rabbi nu gargaaraan bultii islaamaa jarraa, sunnaa rasuularraa akka deemnu waliin على كتاب الله سنة الرسول. Seera rabbii jabaa bultiirraa jalqaba, ifa ba'uu qaba itti walii galee على كتاب الله سنة الرسول. على كتاب الله سنة الرسول. Jiru sahabotaa qofan odeeffannu, nuti sifaa jara akka bobeeffannu, amri diinii hundaaf oba qopheeffannu, seenaan daawitii keessatti of ilaallannu, itti qajeelfannu jiruu keenya kullee على كتاب الله وسنة الرسول. Bultii mana islaamaa kun baay'ee na dhibe, tola rabbii kootii baallamee na qabe. Yaa rabbi, si gadhee takkaa maala nabe, waan atarra barra naa keessa hin katabe, abdii keen jalqabe, ati naan qajeele على كتاب الله وسنة الرسول. السلام عليكم يا جماعة إسلاما. Bultii mana islaamaa gadhaabuun dirqama, badaa sodaachisa haalli zabanamma, kamtu dubbatama, kamtu dagatama, nutu gaafatama, babbadeera haalli على كتاب الله وسنة الرسول. Fuuti islaama keessatti bakka guddaa qaba, keessatti dhagahaa yaa jarri shabaaba. Namni fuudhee gargaarsa rabbii isaa qaba, qaamni isaa yaadni isaa xumaaninaa qaba. Hikmaa rabbii jabaamee hubadhuu laalee على كتاب الله وسنة الرسول. Namni faaliqatti kannaan isatu wakiil, amri islaamatti harka isatu wakiil, rabbii booji'amaa taanaan isatu wakiil. Haraamatti hin dabuu, daangaa rabbii jabuu, namni maana qabu mee fuudhiitti laalee على كتاب الله سنة الرسول. Jara wal gammadu, walitti nagadu, jara wal fayyadu, kan bareedu haalli على كتاب الله سنة الرسول. Wamti islaamummaan fuudha barreessuuf, ija walii haraamarraa qaqqabuuf, maaluu bakka qabaa bakkatti gochuuf, gam tokko imana ittiin argachuuf, haadhummaaf abbummaatti tarkaanfachuuf, ilmaan oomishanii diiniidhaan jaaruuf, bu'uura mujtamaa islaamaa dhaabuuf, hawaasa diigamee ittiin ol kaasuuf, nuura islaamaatiin mana isaa ibsuuf, amrii rabbii irratti wal jajjabeessuuf, yaanni kanumaa fi keessa dubbii ilaalee على كتاب الله وسنة الرسول. Bu'uura jireenyaat gaa'illi islaamaa. Kanaaf dura of qopheessaa jedhi lamaan, hubadhu obboleessaa, fuuti maa fuudhama, atis yaa obboleettii maal maanaan heeruma, hubachuun dirqamaa keessa dubbii ilaalee على كتاب الله سنة الرسول. Dubbiin dura tolaa dhagaa yaa jamaa, gaa'illi islaamaa imaanaan jaarama. Kun beekuun dirqama, maaliif dagatama, karaa nuti argatte aduwwiin islaamaa. Nuun jette nu tokkumaa, aadaan keenya kulleen على كتاب الله سنة الرسول. Fuuti islaamaatii fuuti jaahiliyyaa attam wal fakkaata yaa على كتاب الله وسنة الرسول. Bu'uura jireenyaat gaa'illi islaamaa. Kanaaf dura of qopheessaa jedhi lamaan, hubadhu obboleessaa, fuuti maa fuudhama, atis yaa obboleettii maal maanaan heeruma, hubachuun dirqamaa keessa dubbii ilaalee على كتاب الله سنة الرسول. Dubbiin dura tolaa dhagaa yaa jamaa, gaa'illi islaamaa imaanaan jaarama. Kun beekuun dirqama, maaliif dagatama, karaa nuti argatte aduwwiin islaamaa. Nuun jette nu tokkumaa, aadaan keenya kulliin على كتاب الله سنة الرسول. Fuuti islaamaatii fuutichi jaahiliyyaa attam wal fakkaata yaa obboleewwan kiyya. Dukkan halkaniitiif akka ifa guyyaa لا يستوي jedha qawliin rabbii kiyya. Namni qalbiin fayyaa mee banadhuu laalee على كتاب الله سنة الرسول. Seera hunda addaan qabna yaa ummata. Seera hunda addaan qabna yaa ummata. Islaamni Quraanaaf hadiisaan jiraata. Namaatti barbaadu hundattuu mul'ata. Qalbiitu nu jala hagoogamee laata. Waa malee akkaataa nurkaan badu malee alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Umrii dhumti gahee wal bulchuun hin ta'u. Dura jarri lachuu yaadaan tokko ta'u. Akka bultiin jaraa bultii Islaamaa ta'u. Lachuu amrii diinii baadhachuuf qophaa'u. Lamuu wamaan ta'uu tollaanii baawwallee alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Kun qawlii nabiyyi keenya ayyuhal ajyaal. Amrii isaanii bakkaan keenya ayyuhal ajyaal. Isaan laalan lafa keenya ayyuhal ajyaal. Bifaan filatin qabeenya millatin fedhiin keessin butin diiniidhaan madaali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Bifaan filatin qabeenya millatin fedhiin keessin butin diiniidhaan madaali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Bifa laalaan biftiin bada guyyaa keessa qabeenya yoo laale siin dhumaa fixeensa namni diinii qabu yoomiyyuu dureessa dhagahi dargaggeetti atis dargaggeessa fasfar bizaata diini jedhanii rasuulli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Namni kabajaa siitiif jecha filatu xinneenya malee waa tokko hin dabalatu yookaan duniyaa qabdii kan jedhee ilaallatu hiyyummaa malee waa tokko illee hin argatu jiruun isaa dhamaatu ganamaa galgalli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Ammas namni sanyiidhaaf jecha laallatu gadaantummaa malee waa tokko hin argatu. Laakiin namni diiniidhaaf jecha filatu jireenya gammachuu ta'aan isaa guutuun qabaatus dhabaatuun jijjiiramu haalli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Yaa ijoollee durbaa kan bortaatu haadha. Haadha manaa Islaamaa ta'uuf qophaa'uudha. Haadha ilmaan leenjiftuu ta'uu danda'uudha. Biqila jalqaba namni tolchuu haadha. Yoo laalan qalbiidhaan baay'eedha daliilli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Yaa obboleetti Islaamaa ijoollee dubaroota akka amriin diinii sirra jiru beeyta. Bultii mana Islaamaa gadhaabuudhaaf deemta. Qoonni kee guddaadha taa'ee si eeggata. Akka ilmaan kee taatu ijoollee muumintoota madrasaa ta'uu kee hammam tokko beeyta. Kanaaf maal barattee qophoofte laata? Ilmaan haala kamiin qopheessuudhaaf deemta? Dubartii isaa beeyta. Dhiirri kophaa qabsaa'ee diinna sareesseetaa qabsoo lola qofa immoo sitti fakkaata. Hubadhu akkaataa qooda kan kee kulli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Atis yaa obboleessaa kunoo naa dhagahi isiin amaanaadhaa tiifachuuf qophaa'i. Ilmaan Islaamaatiif abbaa gaarii ta'e haati fakkii lafaa abbaan akka samaayi. Samaayin arjoomnaa waa tole biqilli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Amrii Islaamaa beekuudha baay'ee dadaleel. Haqa walii eeggachuudha baay'ee dadaleel. Wal gammachiisuu beekuudha baay'ee dadaleel. Nama waan dubbatu hojiirra oolfatu nu haa taasifatu. Rabban nu ta'aayi alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuul. Bultii Islaamaa gaarii yaa Rabbi nu jaali itti nu gargaari nu ta'i wakiili alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Bultiin mana Islaamaa diiniidhaan ijaarama faabirikaa ilmaanii keessatti oomishama. Jagnatu dhalate itti leenjifama durbatu dhalate ta'a haadha namaa dubbiin akkasuma Rabbii kee kajeeli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Bultiin diinii malee ijaarameen fayyadu kan qabeenyaaf jecha wal fuudhan gammadu argatan gammachuu dhaba walitti aadu haqqii waliin beeku khayrii walii yaadu yeroo magabaabduu kan jaraa jaalallee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Dubbiin karaa maqee diiniidhaan diriira keessatti mee of alaalu jarri dhiira. Silaa haala hammaata islaamummaa jijjiira nama bultii isaatiif gaariin taane jira. Diiniin eessa jira kana taanaan haalli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Utuu ergamaa rabbiitti aqiidhaan amanne hin jiru silas wanti isaan hin dubbanne waa'ee dubartii yoo hadiisa gaafanne jedhan jarramaana rabbiin nutti kenne akka hin miidhamne jedhanii rasuulli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Mee rabbiin sodaadha yaa ayyuhalummaa amaanaan namaatu baay'ee jabeeffama. Kan rabbiin nu kalqee maaliif dagatama? Kanarratti namni na jaaba eenyuma? Yaadadhaa qiyaamaa gaafattiisu haali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi haala Islaamaa ati nuun qajeel. Mee nutti dhiyoo yaa Rahmaan ati nuun qajeel. Yoos na jaabaana qiyaamaa ati nuun qajeel. Yaa Rabbi nu tolchi haqiiqaa nu galchi dinqii nu obbolchi. Rabbi yaa daliili alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Yaa Rabbi nu tolchi haqiiqaa nu galchi dinqii nu obbolchi. Rabbi yaa daliili alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. Waan bor arguuf teenyuu kan beeku Rabbuma. Waan bor arguuf teenyuu kan beeku Rabbuma. Caalaan nama keenyaa kan maqaa Muslimaa. Akka garbittii isaa kaan uleedhaan tumaa ilmaan iyyisiisee qeensaa goolama. Dubbiin kun akkuma Rabbi malli maalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ammas dhiirri garii yoo manatti galu gammachiisuun beeku takkaa fuulan tolu, sababa barbaade waan hin taane lolu, kabajamuun akka se'ee mana goolu, kun eenyuufuun tolu? Najjinaa jaliilee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Hin yaadanuu gariin hikma Rabbii keenya, dhiira fuudhee jira obboleettii keenya. Yoo inni isin miidhe ni har'a hundi keenya, obboleettii dhiiraati akkasuma haati manaa keenya. Mee Rabbiin sodaadha yaa obboleewwan keenya, haadha manaa jechuun gartokkee jireenya. Mee haa kabajannu haadha ilmaan keenya, nabiyyicha keenya seenaa isaanii ilaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa haadha ilmaan namaa gartokkee jireenya, yoo abbaan manaa keetii si miidhe, fakkeenya isuma duwwii ta'e diinii keenya, Islaamummaan haqqii kee taasifnaan jabeenya, aadaadhaallee teenya zamanan xawiilee alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Waan akka haadha manaa namni ta'uu taa'u, gariin magaalaatiif kan baadiyyaas ta'u, hojii humna sii malee ol fuudhee irra kaa'u, kaanis fuudhee ka'ee dhiisee biyya yaa'u, manatti deedeemee waggaa meeqa taa'u, deemuun karaa ta'u sadeemeen deebi'u, rakkatu shiriyaan qaba hamma addaan kaa'u. Eenyu namni akkisee guutee na jaabahu utuu eeguu danda'u? Of dagachuun maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Isii waan jabaan dandeessu, mee hadiisa laal. Yaa namni akkas gootee deessu, mee hadiisa laal. Bor Rabbiin maal jechuu teessu, mee hadiisa laal. Amri isin hin dandeenye akka heeran keenye yoo haqi dhageenye, kun qawlii rasuulii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ofin dagatini, sitti makarini, haqin baqatini, dhihoodhaa jalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yookaan isiitu jallata mana keessa, yookaan isiitu jallata mana keessa, kabajaa wallaaltee bultee ofii xinneessa. Gariin hin dhaalame maatirraa kaleessa, bultiin akkasiin diigame eessaa feessa? Yaa ijoolleen dhageessaa, malli kanaa maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Egaa namni bultii ijaaruuf wal filatu akka filannaan isaa Islaamummaa taatu. Namni bultiif ta'u maal akka eeggatu nabiyyiin nu dhaman, waan namni of eeggatu. Namni fuuchuuf kaatu duraa hadiisa laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Namni diinii qabu hayaa walii beeka. Namni diinii qabu hayaa walii beeka. Sodaa Rabbii qaba, haqqii walii eega. Dhokatus mul'atus Rabbi targaa beeka. Qabriiniif qiyaamaan fuulduraana eega. Jedhee haqqii eega. Kun sunnaa rasuulii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa jarri ilmaan durbaa Rabbi isinii kenne, akka garbicha Rabbiitti malee hin kennine. Nama haqqii warraa biratti hin miidhamne, ammas kennuun dhowwaadha yoo siin hin hayyamne. Akkam bannee karaan sayyidul irsaalee alaa kitaabillaahi wa sunnatu rasuulii. Namni diinii qabu haqqii si eeggata, yoo dallansiisellee ofiidha gaafata. Bor maal jedhee Rabbiin fuuldura dhaabbata? Isiin amaanaadha, guddisee eeggata. Bor maaltu baadhata? Jabduudha su'aalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Rabbiin beeka keessa keenya, rakkoo keenya laal. Fudhannee qooda jireenya, rakkoo keenya laal. Ol taasisuu diinii keenya, rakkoo keenya laal. Anta yaa Rabbana, hawwiin keenya kanaa tollaa waa'ee mana ni qajeela alli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Waa muraada keenya beeyta Rabbii keenyaatiin, bakka keenya wanti biraa maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. Sila sinnabamu walitti gufachuun, jireenyuma keessa waa xinnoo mufachuun, yoo tokko jarjares tokko sabrii gochuu, sababa walitti dhufaniif yaadachuu, suuta wal gaafachuu, wal gorfachuu, malli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Rakkina xixinnoo waliif sabarru, akkuma agarre walitti hin jarjarru, suuta walii gorsaa jiraachuu abarru, akka fakkii gaarii taanee qaxxaamurru. Rabbiin nu gargaaru, nuuf haa tolu haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ati si obboleettii, Rabbii kee sodaadhu, duraan nama Rabbii sodaatu filadhu, haala jireenyaa kaafiraa irraa fagaadhu, uffannaa tolfannaa Islaamatti hidhadhu, diinii kabajadhu, aduwwii kee laaliin alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Rabbiin si kallaqee qadrii kee guddise, Quraanaan dubbatee ifatti mul'ise, garii ibaadaallee kan sirraa laaffise, salaata masjiidarra mana kee caalchise. Amrii jajjabaatu dhiiruma baachise, yaa obboleettii mee yoo gaafii koo dhageesse, ilaahin si kalqee maal sitti balleesse? Waa'ee kee quraanaan dubbate jabeesse, ajaja Khaaliqaa martee lafa keesse, maaltu qaama keerraa hijaaba fageesse? Amrii Rabbii diddee kan eenyu dhageesse, maalta duwwii Rabbii ta'e wal si fakkeesse? Kuffaarri si abdatee moodeela qopheesse, Rabbiin hijaabiidhaan qadrii kee fageesse. Nama amrii isaa didee waan inni qopheesse, mee maal deebisuudhaaf eegaa jirta teesse? Maaf dirree of keesse qaama kan kee qaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa dubartii maqaaf islaama jedhamtu, kan wama nafsiin kee ta'i jette taatu, kan salaata qofaa islaamummaa seetu, islaamummaan uffannaaf seera qaban seetu, akka islaamaatti uffachuu boodatti hafuu seetu, faashina Awurooppaa kan qarooma seetu, akkasuma ta'aa kan soomtee salaattu. Faallaa Quraanaatii uffannaan sii guutuun uffatan jedhamu waan uffata fakkaatu ofitti maxxanfattee biyya keessa ooltu itti hodhamuun dhabu waan ba'uun fakkaatu amantii siitu lama wanti siin dhamaatuuf tokkoffaan islaamummaadha inni siin salaattu tokko faranjummaadha yeroo uffattee kaatu wallaala jechuuttis waan namatti ulfaatu beekumsa afaan hundaan jira gabaa guutu waan uffannaan dubartii islaamaa fakkaatu argaa jirti daawaa dhamatumti isaatu garuu azaabni rabbii akka inni jabaatu ni beeyta akka hin jirree bakki itti baatu kanarra duniyaa irratti akka fete taatu duniyaan duniyaadhuma baay'ee turuun taatu har'a ooluun beeytu maal akka fidu galgalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuulii. Yaa dubartii islaamaa sittan lallabaa rabbiin si qajeelchuu mala abdiin qaba uffannaan dubartii shartii sadii qaba awwala carqiinsaa yabbuu ta'uu qaba kan qaamatti hin maxxanne bal'aa ta'uu qaba bal'ataa dheerata kan taane gabaaba kana sadan dhabnaan uffatummaa dhaba akkanatti uffadhaa jedhe rabbiin jabaan suuraa ahzaab laalii waa'ee jalaa biiba gorsi riyaa gaariillee kabajaa qaba kan rabbii si kalqee maaf sirkatti jabaa yaa dubbii hijaabaa haajaa dhabe kunneen alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yoon qaama koo dhoysee abbaan manaa naan dhufu jedhee jarri qaama baasee bakkee hafu. Abbaan manaa bareeda keetiif jecha dhufu kan ammas hin sinne si wajjin gulufu. Abadan hin fufu kan isaa jaalallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Muuminni kan diiniif jecha si filatu qaamni kee dhaamni kee umaatti hin fakkaatu. Jaalalli kee abad biratti hin moofatu akkasiin filadhu qabaatus dhabaatu wama wal fakkaatu yaada wal ilaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Quraanni waa'ee hijaabii mee banadhu laal dubbatee suuraa azaabii mee banadhu laal jabeessee seenate rabbii mee banadhu laal mee jettee taa'in ammatti qophaa'ii gaafadhu si'aayii hijaabni kun maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Faashina yeroo kamuu takkaan jijjiiramu utuu bareedamu gahuudhaa jalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa jarri dargaggoon fuudhee mana ba'e, yaa kan fuuti keessan fuudhe islaamaa ta'e, yaanni isin walitti dhuftan diinii ta'e, alhamdulillaahi rabbi isinii ta'e, wal bira isin kaa'e jireenya halaali ala kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Yaa rabbi maqaa kee gaarii sitta ta'u, akka manni jaraa mana islaamaa ta'u, mana nasrii diinii simachuuf qophaa'u, gaafa maqaan rabbii nurkatti ol ta'u, mana nasriin taa'u nu taasis jaliilee ala kitaabillaahi wa sunnatu rasuuli. Gooftaan keenya Rahmaan sina qanansiisu, rakkinaa bal'inaa sina safarsiisu, jara duniyaa akhiraatti wal jajjabeessu, jara shari'aadhaan fuudhee wal buusisu, Rabbiin badhaasu addunyaa halaali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa diinii jireenyaa irraa barii talchu, kan beekaa bollaalaa hunda walii galchu, kan jireenya ilmaan namaa qaqqajeelchu, ergamaa Rabbii irraa laalanii tolfachu, irratti of qajeelchu, tolfachuudha haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ayyaa jiruu gaarii gadaan jijjiiramne, bustaanii gammachuu yaa asheetan goyne, diriiraadha yoomuu birraa darban qabne, hayaatuun fil islaam yaa lazzaan kuufamne, ni'maa daangaan qabne, jamaalii jamaalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa seera rabbii nuu kaa'e jamaali jamaal hayaata muslimaa kaa'e jamaali jamaal namni irra deeme milkaa'e jamaali jamaal. Alhamdulillahi alhamdulillahi galata ilaahi qananiidha kulliin alaa kitaabillahi sunnata rasuul. Karaa diiniin keenya guddina qabeenya hin ta'in jabeenya lamaan nim kallaale ala kitaabillahi sunnatu rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali ala kitaabillahi sunnatu rasuuli. Tazawwajuu biddiin ayyuhal ajyaali ala kitaabillahi sunnatu rasuuli. Namnaa jumtanii mana gamtokkee guuttachuu fuutanii amrii nabiyyii dhugaa gochuu jireenya istiraahaa jaarmiyaa gammachuu duniyaara galfachuu akhiraa oomishachuu. Kanaafuudha fuuchuu muumintoonni kullin alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Yaa jamaamee dubbii kana laaffisinaa, dhiirri yoo baay'ate sin jiru baan mana, dubartiin baay'attus meerre haati mana, mee qalbiidhaan laalaa deebii gaafii kana, rakkoon jiru kanaa furmaanni isaa maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Jiruun biyya duniyaa kan kophaan dhiibamne, yaa jireenya nama fuudhee mana hin qabne, ona manni bultiin keessatti hin jaaramne, gumiinaati mana qoodarraan fudhanne, jiruu ifaan qabne dukkanuma kulliin alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Meeqa dhiisee taa'utu bulchuu danda'u, qananiisaaf meequu himan hin dhaga'u. Utuu taa'ee hawwuu kan dulloomu ka'u, umriin zabanammaa kunoo gadi hin taa'u, booda gaabbuuf taa'u, as deemte galgalli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Gariin ni sodaate yoon fuudhee rakkadhe, nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe, gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe, gaafan mana akka baluutti ijaarradhe, tuu hawwu akkas jedhee susun tuure fuulli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Gariin ni sodaate yoon fuudhee rakkadhe, nan fuudhatuun biddeena gaarii baafadhe, gaafan duniyaa gaarii lafatti kuufadhe, gaafan mana akka baluutti ijaarradhe, tuu hawwu akkas jedhee susun tuure fuulli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Maal jettamee dargaggeessa, furmaanni isaa maal? Khayrii guddaa dhiiftee teessa, furmaanni isaa maal? Bultii waan baay'ee bayeessa, furmaanni isaa maal? Oomisha ilmaanii gammachuun guddaanii qurratu ayuuni hikmaa rabbii ilaalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Utuun fuudhineessa baha jettee teessa, khayrii guddaa keessa qooda dhabummaanii alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Keessatti jarrarra kitaaba qara'u nan arga, irra caalaa kanuma yaadda'u, maalii nan bultii jaarradhaa akkam ta'u, duniyaan ta'aa bamne harreessaa ba'u, kanaaf biyyaa yaa'u kunoo irra caaleen alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Jarri immoo barnoota zabanaa barate, erga qaxaramee waa mindaa argate, akka baluuttan fuudha jedhee tilmaammate, mindaan taa'u miti baatiyyuu hanqate, tuuqa buu rakkate taa kunoo laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Mu'mina sadiif rabbi taadhii galee, numatu yaqiina ofirraa dhabe malee, gariin hin dagatee gaarii sin wallaale, tokko nama karaa rabbii irratti lole, baallama nuu galee hadiisarra laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Lammaffaan nama taabu ganamaa galgala obbaa suuraaf jecha garbichummaa jala, sadaffaa muumintoota isaa wari jala wal fuudhanii bultii jaarratan halaalaan jedhee rabba laalaa anatu wakiilii alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Numa tomri islaamaa lafatti dagate, kanaaf aadaa yahudaa nutti taphate, fuuti islaamaa hafee biyyi hundi rakkate, keessatti yeroo ammaa biyyiin jajjabaate, hundinuu baqatee hafee ragaa inni alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Amri nabiyyiinumaa fi adeemii qajeel, nama khayrii barbaaduu fi adeemii qajeel, jireenya keenya tolchuu fi adeemii qajeel. Namni akki barbaadu akki arguun nabdu, lamuu karaan baddu, ija gaarii laalii alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Duniyaa dhaabbachuuf bultiidhaan yaadachuu, maaliif of dagachuun jijjiiramuu yaalii alaa kitaabillahi sunnatu rasuul. Ati sochiin dhiisiin kan sii kennu rabbi, xinnaatus guddatus hin taa'in taabbi. Ta'aa baha kadhachuudha qalbeeffadhu dubbi, harka maratanii hin eeggatan qaybii. Yoos gammaddi qalbiin bitaa mirga laalee alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle, of jalatti dhiifne sente garaalle. Waa xinnoo jalqabne guddisuu wallaalle, yoo callisnee teenye harka namaa laalle, diinii tunuun gallee jechuudha moo maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Hojii jennaan waan gurguddaa qofa laalle, of jalatti dhiifne sinte nagaraalle. Waa xinnoo jalqabnee guddisuu wallaalle, yoo callifnee teenye harka namaa laalle, diinii tunuun galle jechuudha moo maali alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Rabbiin naaf jira masgiida kan gala, zikrii qofan jedhaa ganamaa galgala jedhee taa'ee gariin rabbiin tawakkala, kun halaakamuudha hin ta'u tawakkula, ofiifis ta'aa baa rabbii kee kajeeli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Rabbiin keenya dhugaadha gooftaa quwwaa qabu, waan kallaqee jiraachisuun isan dhibu, sababaaf ta'aaf namalee waan dadhabu, gargaari razzaqaa nama waa taabu, hojjataa kadhachuudha namni qabu haqni alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Ta'aabuun dirqama Islaamaa kun sunnaa Rasuuli. Ibaadaan akkam ta'amaa kun sunnaa Rasuuli. Yoos namaaf arjooma Rahmaan kun sunnaa Rasuuli. Anzaayitiin jechuun maqaa gaafachuuf hojjechuuf baqachuuf nuu galeera mallee alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Bari Islaamummaan fayyaa qabaannaani hojjechuu baannaani na'uuzu min al-khusli alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Jara amrii Rabbiitiitu wal filatu, gooftichi rahmataati nama rarfatu. Ilmaan saalihootaa kan irraa dhalatu, fakkii bultii Islaamaa namni irraa baratu, kan hundi laallatu fakkii jiru qaalee alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Namni karaa kee irratti walitti dhufu, abadan takkaa bakka malletti hin kufu, sabbaree dabarsaa rakkoo isatti dhufu, yaa Rabbati eegi akka hin dhoofne gufuun, rahiimun ra'uufuu ija khayrii laalee alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Keessoon diinii kanaa utuu namaa galee bultii isaanii ijaaruu akka Islaamaa malee millaan abdii Rabbii keessatti of ilaale fuudhanis kennanis akka nuti ilaalle tolfannoof yaa ijoollee akka hin seenne juuliin alaa kitaabillaa sunnatu Rasuuli. Yaa namni imaaniin qalbii isaa irra ga'e warra isaatiif abbaa manaa gaarii ta'e ammas ilmaan isaatiif abbaa gaarii ta'e haqqii ollaa bitaa mirgaa eegu ta'e karaa Islaamaa ta'e sochiin isaa kulliin alaa kitaabillaa sunnatu Rasuuli. Mirlaa Rasuulami Nabiyyul Mukhtaari akka hordofannu bobbaa karaa gaari. Kan wanti isaan dhaaman hundumtinuu khayri dhangaa biyya lamaa milkii har'aa bori qabadhu irra gorii adeemi qajeeli alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Waa tole karaa Rasuulaa jamaali jamaal nu arjoome rabbanaala jamaali jamaal namarra deemuuf qajeela jamaali jamaal. Hammuma dandeenyu hojjetaa teenyu hojii biran teenyu qawlii waa malee alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Du'aayi kadhataa Rabbumaan abdataa wal jajjabeeffataa adeemuudha malee alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Tazawwajuu biddeen ayyuhal ajyaali alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Ajaba kaa'ee nama diinii qabu nama taabbatu qabaatus dhabaatus dhowwachuun hin taatu kenna ergamaan Rabbii kenna na laallatu gaafa Aliyyiin Faaxumaa ni kaayidhatu fakkiin uffataatu intala Rasuulii alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Nikaa hidhachuudhaaf Aliyyiin waamame wamti inni ittiin nikaa hidhatu dhabame hojii dhiisee miti garuu yerootu dhabame hojii daawaa Islaamaa jararra kaa'ame yeroo kam taa'ame yawman fil layaalii alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Jubbaa tokko qabaa kan isaan kennaniif isuma fidadhu hidhuuni qaadaani nabiyyuma duraan hadiyyaa kennaniif isuma fidannaan hidhame ni kaani yaa miizana diini wamti kaasu maali alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Diiniidhaan miizanaa kennadhaa isinis akki nabiin Rabbii kennatan akkasi yoo jenne nabiyyiin waan qaban gaafasii kan jedhee mugguutu jira namni akkasi faamii isaatu ammasii hamtuudha wallaalli alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Walaakin waan dhabne ergamaan ilaahi uduhiyya gaala 100 qalanii wallaahi baayaata ridwaan gaafa hajjatal wadaa'i dhibbinuu kan isaanii taarika qara'ii utuun qabnee kun hundi eessaa dhufa gaalli alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Ergamaa Rabbii jabaadha seenaa isaanii laal hojjetaa hojjechiisaadha seenaa isaanii laal millaa isaanii hordofuudha seenaa isaanii laal karaa nabiyyichaa hundumaa qoricha maallaaliin qoricha dukkanni isin dhaalin alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Inni bu'aa qabaa maaliif abbaa dhabaa nu malee eenyuun qabaa diiniin keenya aalii alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuul. Taajisu rakkoo muumintootaa kan jara yaachisu nama diinii kanaaf fidaa of taasisu Rabbiin nu haa taasisu jannatatti aalii alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Ammas qoradhaa waan fuudhaa feerumna fe'eef sababni isaa seera Islaamaatu kufe fuudha kuffaaraatu bakka bu'ee dhufe kanaaf fuuti Islaamaa dagatamee hafe karaan nabii hafee Rabbi malli maali alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Nan dabala ammas waan fuudhaa feerumna fe'eef abbaa fi haadha taadaaf jedhee karaa cufe kunoo har'a rakkoon nama hundatti dhufe manni halakkaa'u durba manatti hafe dhiirris fuudha malee hafe kunoo laalee alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Yaa obboleewwan koo naa dhaga'an malee bultii Islaamaatiif kaafira wallaalle haadhaaf abbaan akkati dur wal fuudhan malee hin kenninuu jedhaan nutis akkas malee dubbiin akkasiillee nu ga'eera dhaalle alaa kitaabillaahi sunnatu Rasuuli. Yaa Rabba araaramiif yaa abbaa rahmataa wallaalumaan umrii ofitan fakkaata silaa maaliif harkaa babbade akkaataan kennuuf fuusifachuun irratti jabaata. Akkamiin furmaata argata kun haalli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Jaahiliyyaa irratti ilaalu najjinaa jedhi. Nus akka jaraa wallaalu najjinaa jedhi. Aadaa duwwirraa dhaalu najjinaa jedhi. Seerri nabii amnaan nuti biraa dhabnaan biyyuun rakkanaan dhaabameera fanni alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Haqiiqaa daganne baatila qabanne waan wayya salphanne nu baabate malli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Fuudhee jiraachuu miti wanti nama dhibe, akkuma gaafate itti fudhu dhabe, waan inni taabee dur walitti qabe, gabbara warqiidhaaf cidha isaa dadhabe, kanaafuu of qabee rakkate rijaalle alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Ammas kana malee jira rakkoon bira, ummata wal fuudhee wal azzabu jira, haala bultii islaamaa wallaale kasaara, meeqa fuudha sodaate haala akkasiirra, baay'eetu of qabee taa'aa jira laali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Fuudhee bultii ijaaruu eenyu nuun jaallata, waan akkasii sodaatu caalaan dargaggoota. Innis dhugaa qabaa yoo laale akkaataa jara fuudhee wal rakkisu irraa laallata. Jaallataa sodaataa harkaa badee mallee alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Mala siifan dhaamaa dhagayaa boleessa, furmaanni kee jira diin islaamaa keessa, jara waan bultiin ta'e hin beekne kaleessa, yoo ilaalte waan gaarii irraa si fageessa. Amrii diinii keessa malee jara laaleen alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Namni diinii arrabsiisu jara akkasii ilaal. Kan bultii ofii qammaasu jara akkasii ilaal. Namni isa argee fuudha dhiisu jara akkasii ilaal. Silas keessa nama kan beeku rabbumaa jira gariin namaa kan rakkisu haalli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi nu tolchi, haala nu qajeelchi, machii nu okkolchi, khayrii nutti ooli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Dubbii dibduu tokkoon isinii odeessa, waan salphannee jirru maalan isin dhoysa, waa'ee ajnabiyyaa yaa'u biyya keessa hundinuutuu beekuu sodaatee walloysa, annan nabee obsaa yoon dubbadhe maali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Mee biyya addunyaa hammam jiraachuufi wamti gariin ilmaan heeruma dhowwuufi, biyya adda addaatti kiraa ergachuufi, kaafiraa wajjiniin shari'aatti duuluufi, hin ooluufi gaafii numa dhufti ajalli alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Beekaa gurguddaa meeqa akkanatti salphate, ilmaan durbaa biyya adda addaatti ergate, as taa'ee eeggataan ibdii taasifate, yaa quraana rabbi eenyu si yaadate, silaa si gaafate yoon beekne wallaalle alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Quraanaan seeratee jira rabbiin kiyya waanan jedhe kana dubbii ajnabiyya, walaa tabarrujna tabarrujal jaahiliyya, qoonqoof jecha abbaan durba yaase biyya, rabbii sittaniyya malli keenya maali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuuli. Tu jiraatee namni khaalika sodaatu, seera islaamaatiin durbi qophaan baatu, yaa wallaaltu ijoollee durba biyyaa yaatu, yaa ahli dafqa kee ati erginaan nyaatu, isin maala taatu kan ergate ahli dhalaa kitaabillahi wa sunnatu rasuul. Tu jiraatee namni khaalika sodaatu, seera islaamaatiin durbi qophaan baatu, yaa wallaaltu ijoollee durba biyyaa yaatu, yaa ahli dafqa kee ati erginaan nyaatu, isin maala taatu kan ergate ahli dhalaa kitaabillahi wa sunnatu rasuul. Haala siin itti jirtu rabbiin qofa beekaa, eenyutu si eegaa biraan jiru ahliin alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuul. Quraana eenyutu laala, rabbi malli maal, haraamni ta'e halaala, rabbi malli maal, aalimni sijumaa laala, rabbi malli maal. Kana maali manna, mee maal sababsanna, haali gammaa jenna gaafattiisu haali alaa kitaabillahi wa sunnatu rasuul. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله وسنة الرسول. Ol ta'ee gooftichi Allahu Akbari, gooftaan khallaqee maal jechuufi bori, durba tokkoof namni gaafatamu buri, haadhaaf abbaasiitiif obboleessaa bari, yoo fuudhe abbaa manaatti deebi'a masuulli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Daawaa waa'ee kanaa maalumaaf dheeffama, awaajii ilaahi mootii rabbu sama, wamtakki dubbachuu nu dhowwu jireenyuma, dhaga'ee haa ergu maan himne afaanumaan, dubbiin beekaadhuma biratti hafe kulliin alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Gadaa jireenyaatu nama harkaa diigame, yaa hukmi islaamaa isaan si fuudhame, utuu inni jiraate malli yoom dhabame, gaarii fokkisiifnaan fokkisaan gaarome, yaa rabba targime nu kaabate malli alaa kitaabillahi sunnatu rasuuli. Yaa diinii harrabbaan fedhetti taphatu, hin nama gaafa dhiirritti dhalatu. Utuu abbaa qabaatee akkanan salphatu, silaa durbi islaamaa kophaa biyyaan baatu, isiin maala taatu kan ergate aaliidha alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa Rabbi, seerri kee dhiitame dhageessa, ijoolleen durbaa kophaa yaatti biyya keessa. Irra caalaa abbaa faadhatu gaggeessa, bifa gaarii qabdaa hin taa'in as keessa. Kun maal mallateessa namni qabu aqlii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Hundinuu ijumaa laala najjinaa jedhee, tubeeruu ta'e wallaala najjinaa jedhee, as geenyee walirraa laala najjinaa jedhee. Abbaa obboleessi yookaan abbaan manaatii kanaan ala deemte dhowwamaa dhalaanii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Khaliqi waa hundaa jallaadhaa ibidda maaf amri isaa diddaa hin dhufti ajalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Ammas ergaa biraan qaba yaa ikhwaani, Rabbi isin gargaaraan jarri wal fuutani, yoo waan Rabbiif nabiyyi isaatti amantanii qoricha adda addaatiin maaf dhaala of guuttani? Fuuldura Rahmaanitti deebiin keessan maali alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli? Gaafadheera dubbii dhaga'e hadiisa, nama dhala ofii kute yaa badiisa, nyaachisee obaasuutti shakke Rabbiisa. Walaa taqtuluun nafs Quraana todeessa, suuraa Israa aayaa 30rra laalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Akka qawmiin Nabi Muhammad baay'atu, mana ilmaan diinii keessatti dhalatu, ummata nabiyyiin qiyaamaa dhaaddatu, akka ilmaan islaamaa ardii irra baay'atu kadhaan uffataatu kun qawlii rasuulee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Aduwwan islaamaa duula baay'ee qabu, ilmoon baay'isinaa jedhanii lallabu, ummatan lafa guuta lamuu malan qabu, tola kottaa fudhaa dawaa dhalaa dhaabu, karaa ofiinuu dhaabu, kun hundinuu duulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Fuudha balleessuufis waan baay'ee dhaabu, gaazexaa tiiviidhaaf reediyoo lallabu, mana barnootaatti durba qullaa dhaabu, achitti akka fedhaan ta'uu mirga qabu. Kana eessa qabu maal jettume haalli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli? Nu kufne yoo fedhannaani ayyuhal ajyaan, wallaalumaaf waa beekaani ayyuhal ajyaan, nu duratti akkas ta'ee diini ayyuhal ajyaan. Amri Rabbii keenya dhiifnee biraa teenya kana duwwii keenya bakkaan keenya kulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Amri Rabbii keenya dhiifnee biraa teenya kana duwwii keenya bakkaan keenya kulli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Mirga jedhan malee dubbii yoom akkana, maatii gaddiiganii taasisuuf dukkana. Dubartii mirga siiti akkan teenye mana, haadha manummaa dhiiftee akka taatu abbaa mana. Meerre haati manaa cufamee balballi alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Gara tokkoon fuudhaa feerumarraa dhowwa, garli boyfriendiidhaan buusanii gowwa. Jarri ergaa qabaa hin seeyyaa gowwa, haadhaaf abbummaatti lamuudhaaf deequwwa. Shayitaanni si hawwaasi godhachuuf haalii alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Jarri karaa zinaan babal'atu tolcha, gorsa fakkeessanii ergaa dabarfacha. Dargaggoowwan durbaaf dhiira waliin oolcha, of eeggadhaa jedhu yaala dhibee gaabicha. Fudhadhaa qorichaa jiraannaan jaalallee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. Yaa jamaa, qorichi inni tola nu hiramu, marfeen inni dhufe tola waraanamu. Gatiin qorichaa kan miliyoonaan himamu, tuu namaaf yaadame bakki barbaadamu. Kan dhukkubaan dhumuuf bakka fixu beelli alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Yaa namni lubbuudhaan jirtanu duniyaarraa, furmaanni waa hundaa harka islaamaa jira. Raamaan hundiduu yoo kadhanne araara, samiicun basiiruun mootichi gararraa. Haa toobbannu har'aa ayyuhal ajyaalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة الرسول. تزوجوا بالدين أيها الأجيال على كتاب الله سنة الرسول. الله يا الله يا رحماني، nu keessa bulte hayaata deene, nu gargaari humna keetiin. Allahu ya Allahu ya Rahmaani, nu keessa bulte hayaata deene, nu gargaari humna keetiin. Galanni keeti yaa Rabbi yaa Rahmaan, kan nu qajeelchite karaa Islaamaa daandii Muhammadu Lamiini. الصلاة والسلام على المصطفى. وآله وأصحابه العلماء والتابع كل زمان. قوان كيدي يا ربي يا معيني، اللهم أعزنا بالدين، نفهم يا رحماني. Irkoon ta'iyaa ilaaha laalam, mootii mootummaan kee ta'ee zalaalam, nu gargaari humna keetiin. Yaa Allah, muumintoota kee gargaari, hayaatan kariima, jireenya gaarii, fuudha khayrii keessa deemaani. Jara bultii islaamaa jaratan hunda baga isin gargaare suuftichi guddaan, olii goote isin lamaani. Alhamdulillahi kan isin gargaare, kan amrii irratti isin ijaare, baarakallahu lakum fiddiini. Jara dunya akhiraatti wal gargaaru, hawaasa diigame deebisee ijaaru, isin gargaaru rabbiini. Mana rakkataan itti haara galbaatu, kan yeroo hunda gammachuun jiraatu, siniifataatu yaa ikhwaani. Jara rakkoon duniyaan baafne addaani, kan gammachuu qabu jireenyi isaanii, haara galfii biyya lamaani. Allahu ya Allahu ya Rahmani, nu mirgeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Nu tarjoomi haasanii waan si kadhaanne, nu da'iifa garuu sumatti kaanne, si abdanne karaa hundaani. Erga kennuun si jalaa waan hin dhiifne, muumintoota wal fuudha akka rakkeefne, akkuma abshir jette sanaani. Jarri bulchuuf yaada qabdan galaana, jajjabaadha, rabbiin isin gargaara, bultii haaraa ijaarrannaani. Fuudha dura dubbiin itti qophaa'u, tuttuqeera dubbiin haala hundaa'u, fakkir fasfar bizaata diini. Yaada islaamaatiin of qopheessuudha, seera nabiyyi irratti of leenjisuudha, deebisuudha sunnaa duraani. Waa toleera karaa nabiyyi keenya, wallaalummaan bira rakkannee teenya, rabbiin keenya nu laafifnaani. Seerri diin islaamaa hundi guutuudha, akkaataan kennannaa akkaataan fuudhaa guutamaadha uma hundaani. Yoo jaalachuu deemnu bultii jireenya, nu kaa'anii jiran nabiyyiin keenya, qalbii keenyaan itti amannaani. Rabbiin kan harkaanaaf seera nuu kenne, kaan akka fedha keessaniitiin jenne, tokkon deebne kulli makaani. Akkuma salaataaf seera nuu buuse, kulli jiruu keenya tokko yoom dhiise, numa dhiise qawli rahmaani. Allahu ya Allahu ya Rahmani, nu mirgeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Yoom hubanna laataa dubbii quraanaa, utuun argin bira dhumuudha kaana, haala kanaan itti fufnaani. Amri ergamaa rabbii numa qaraana, hojiin keenya dabarfatu harkaana, garuu taana hojiin guddaani. Utuu waan harkaanaa qofa qaraanu, lafatti hafee hojiin harkaana taanu, mee itti yaannu yaa ikhwaani. Amri islaamummaa kamtu jabaata, maaltu eeggachuu nu dhowwe mee hayaata, lakunnaa taata hukmu rabbaani. Rabbiin keenya guddaa waan nun dandeenye, waan jabaatu tokkollee nurran keenye, nuti irran geenye faamitiini. Itti deddeebinee dubbataa teenya, yaachiftuudha dubbiin yaa ummata keenya, jiruun keenya min gayri diini. Irra caalaa namaa maqaalumaani, haadhaaf abbaan islaama jedhamnaani, dhaala se'aa islaamummaani. Amriin inni fuudhee namarra kaa'u, gariin hin hubanneef caljedhee taa'u, lakkiin ta'uu haala kanaani. Namoo yoo uffannee deemuun fakkaata, gallumanni keenyan qabu akkaataa, hayaata deegamaa taanaani. Caalaan bultii Islaamaa irra diigamaadha. Bultii jaahiliyyaati wal makaadha. Manan seenne Islaamummaani. Bakki namuu warraa tolchuu wallaale. Kan beekaaf wallaalaanis waliin caale. Addaa wallaal jireenya isaanii. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, nu mirgeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Yaa jarri ummataaf imaama taatan, ummanni isinirraa laalee jiraata, tolchuu balleessullee taanaani. Jiruu alaa manaa isin ilaala, guddisa ilmaanii isinirraa dhaala, hin badu isin biraa tollaani. Karaan karaa Rabbii guddaatu caala, nu barsiise waan haraamaa balaala, kara laala namni gariini. Nutoo diinii gaarii ta'uu tamanne, diinumaaf nu biratti nama namne, garii qabne kan gadheenaani. Waan biraatii miti yaa ummata keenya, Islaamummaa ta'uudha jireenyi keenya, mana keenya akka seenu diiniin. Akkasuma waytaa fuudhaaf qophaafnu, aadaan jirre finne diiniitti laaynu, utuu qabnu seera Rahmaani. Akkasuma waytaa fuudhaaf qophaafnu, aadaan jirre finne diiniitti laaynu, utuu qabnu seera Rahmaani. Sunnaa Rasuula irraa xinnoo achi baanaan, seera jaahiliyaa wal keessa taanaan, kun salphina tareessa diini. Amrii nabiyyiitiin bultii jaalaanna, fuunee fuusifannee heerumsiifanna, karaan kana irra deemnaani. Akka manni keenya bu'uura taatu, akka ilmaan keenya diiniidhaan ol kaatu, of qopheessu haadha abbaani. Waa toleera karaa nabiyyii keenya, sochii alaa manaa ibsaa jireenya, Rabbiin keenya nu badhaafnaani. Jalqaba akka nurratti ifa baatu, utuu kun hin ta'in kan biraan taatu, gannuuf ajaa'abaatu imaani. Amrii Rasuulaatiin olee buluudha, akhlaaqa bareedu haala toluudha, ibsachuudha burhaanuddiini. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, nu mirgeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Seenaa rijaalotaa wayita karaanu, har'ammoo bakka jirru ofa barbaannu, eessa akka jirru yaa ikhwaani. Waan jarri umrii itti of fitan dhageenye, odeeffanne raajii taasifne teenye, lafa keenye oduudhumaani. Kottaa mee barayyuu teenyeen dhamaanu, nama taa'e rakkoo himatuun taanu, mee haa taanu rijaala diini. Hojiidhaan ofirratti baqachuudha, fakkii bultii Islaamaa gad dhaabbachuudha, ifa galchuudha hojiidhaani. Yoo qaqqajeelfanne haala jireenya, inshaallah ni guuta muraanni keenya, arguuf teenya nasrii Rahmaani. Jiruun biyya addunyaati nasiin guutu, hin guunne jedhanii taa'uun hin taatu, inna Allah ma'a saabiriini. والصابرين في البأساء والضراء، جراكي صبر فاتي إلهي إلى دبرتي ولماني، jara karaa keetti wal jabeessu, nama ofirratti amrii diinii gaggeessu, nu haa jabeessu Rabbiin guddaani. Yaa dubartii Islaamaa mina dhageessu, waa Yahudaan akkas nutti fakkeessu, nu balleessu karaa hundaani. Har'a wanta duwwii nurratti odeessu, dabbalee daawaa ibliisaa gaggeessu, nu jara of fakkeessuu dinnaani. Jarri faallaa diinii Islaamaa yaadu, jaratti wanti gaariin hin bareedu, fokuu jaraaf gaarii taanaani. Hawaasni Muslimaa dubartii miidha, nuun jette Yahudaan jaraaf hojiidha, nu diiguudha kan si haajaani. Allahu yaa Allahu yaa Rahmaani, nu mirgeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Yoo maaluu nuun jettes jaratti hin murre, hamiin sidhas bakka abbaan biraan jirre, jarri nagarre maalumaadhiini. Muumintoota jechuun kana seete, kanaaf nu jedhaa oolti woma feete, nutu diinii tuffachiifnaani. Wallaaltuu waan beeknetti hin dallansiisu, seerri Islaamaa dubartii waan barsiisu, nuun jette koffaarri jaamaani. Kan beekumsa taajoomu diinii keenya, waan barsiisan nuun jette aduwwiin keenya, nu dubbachuu tafaan namnaani. Ijoollee durbaa barsiifachuu beekaannaan, qullaa dhuftan malee hin barsiifnu jennaan, dhiifte ijoolleen sababa isaanii. Jara kan mirga dubartii odeessu, durbi Islaama taanaan baruu hin dandeessu, fedhiin jaraa guutuu dhabnaani. Namni qaama ofiitti uffachuu hin dandeenye, mirgi Islaamaaf hin ta'u nuun jennaan teenye, dhageenye agarree ijaani. Jararraa maal arganna waa'ee keenya, utuu ka jaraati yooma dhageenya, Rabbiin keenya hime duraani. Kuffaara duwwii koo jedhee nu labse, isiniifis diina jedhee nu gorse, maaltu araarse dhume dubbiini. Hin dhumu kan jaraa lafaa keenyu, waan kaanee dubbannaa hamma dandeenyu, wala dhageenyu yaa ikhwaani. Fuuti khayrii guddaa wama hundaafu, yoos malee amri diini namarraa laafu, itti fufuu gaa'illi diini. Biqila ilmaan gaarii sina badhaasu, kan diinii Islaamaa qabee ol kaasu, siniif habuusu jaala diini. Salaasatu sadaqatan jaariyaa, sadeen keessaa tokko ilmaan saalihaa, Rabbii namaaf qajeelchinaani. Rakkoo bultii keessan sin duraa raasu, Rabbiin kadhaaf sin duraa kaasu, kan nama waswaasu shayxaanni. Wal dhabuun gufachuun numa jiraata, suuta wal gaafachuutu immoo furmaata, akkan gammanne aduwwiini. Yoo diqa wal dhabuun sin duraa taate, akkuma hin jarjarre yoo maaluu taate, mari'adhaa isin lamaani. Akka waliin sobne maalillee taanan, dhugaa walitti himuun haala imaanaa, jechuun kana wal amanuuni. Akka of eeggannu alaa manaatti, sobaafamee obboleewwan gidduutti, yaa zulmi afaatu lisaani. Rabbiin nu haa eegu arraba keenya, kunoo toltuus hamtuus bukeessaa teenya, bar wal keenya wal agarraani. Yaa jarri jarjaree dafee waliiku, kan ilmaan facaasee bultii ofii diigu, namna miidhaa wal hojjeefnaani. Hamii hammeenya isaa hime Quraanaan, sin lamaan caalaa maaltu walitti taana, kan beeku waa'ee keessa lamaani. Ibliisa kan jidduu namaatti odeessu, atis tokkuma kan jalaa dhageessu, dhugaa dhateerraa fudhannaani. Kamiifuu walii kun jibbamaadha, suliidhaaf kaa'ame malee hamaadha, wal qusadha sabriidhumaani. Sabrii walii gochuun hundarra caala, jazaa namaa kenna borra balaalaan, meeqan laalaa qalbiidhumaani. Ilaahiin sabrii gaarii nuuf haa kennu, biyya duniyaa hamma jiraannu hin beeynu, obsa gaarii kadhaa Rabbiini. Hundarraa du'aa'ii kadhachuu caala, kadhannaan dhagahaadha Rabbalaalaan, isa qajeelaa waa hundaani. Yaa Rabbi akka jaallannu bultii diinii, muumintoota gargaar humna keetiini, nu milkeessi duniyaa diinii. Nama fuudhee bultii Islaamaa jaaru, Rabbiin qabeenya isaatiin na gargaaru, qabeenya san dhumne kanaani. Yaa Rabbutuu jirru nu gammachiisi, ol ta'ii sadiini nu agarsiisi, nu jabeessi quwwaa keetiini. Harka kee eeggannaa yaa Rabbalaala, rakkoo keenya sumatti hirkisuu caala, nu wallaalaadha yaa Rahmaani. Harka kee eeggannaa yaa Rabbalaala, rakkoo keenya sumatti hirkisuu caala, nu wallaalaadha yaa Rahmaani. Allahu ya Allahu ya Rahmaani, nu milkeessi bultee hayaata diini, nu gargaari humna keetiini. Allahu ya Allahu ya Rahmaani. Qur'aanii nu mirgeesse bultii hayaata diinii nu gargaari humna keetiini. Allahu ya Allahu ya Rahmaani nu mirgeesse bultii hayaata diinii nu gargaari.